yesan keessatti waan gale Oromoon ifduuba hafaa namni kaan immoo ifdura deemaa guddachaa ati dhufee jechaa nuti xinnoo guddanne guddinni keenyaa fi guddinni nama biraa hoo wal bira qabamee madaalame kan saanii dachaa kudhanii Oromooti. Oromoon biyya sanitti ni kasaare malee waan argate hin qabu. Yoo dhugaa ilaalte Oromoo kan nama godhu yoo aadaa Oromoo sana fudhattee afaan Oromoo sana jaallatte aadaa Oromoo jaallatte uummata Oromoo jaallatte malee Oromoo ta'uu hin dandeessu. Oromoo taatee nama biraa ta'uu dandeessatti. Maaliif mataa kee keessa haqamee mataa qullaa kee keessatti katabanii jiru jechuudha. Qotiyyoo leenjifamee qotisa qotu waanuma isaan barbaadan goota isaan bira teessee amma yeroo walaloo ministeera muummicha ministeera biratti dhaqanii Oromoo mul'uchu godhanii uummata abaaranii horiidha jedhanii abaaran. Innillee buriisaa deebi'ee horiidha jedhee innis mangaa. Daawwattoota qophii keessummaadhaa bakkuma jirtan hundatti ashamaa isin jechaadha. Arraan tana Profeesar Asaffaa Jaalataadhaatii fi Profeesar Mahdii Hamiin Muudee qabannee isin dhiyaannee jirra. Haala yeroo irratti marii bal'aa isaanii waliin kan gaggeessinu ta'a. Amma dhuma qophii keenyaatti tursiin keessa nu waliin haa ta'uu isin jechaadha. Profeesar Asaffaa Jaalataadhaatii fi Profeesar Mahdii Hamiin Muudeedha. Afeerraa keenya fudhattanii asitti nuuf argamuudhaaf maqaa daawwattoota keenyaatiin baga nagaan nu dhuftanii isin jaa. Isinillee galatoomaa jenna. Baay'ee galatoomaa. Galatoomaa. Affeeroo keessaniif. Gadaantu gadaa bilisummaa gadaan jifannooti gadaa tokkummaa wal waamee. Awanne wal jila amma yeroni gette yeron wali gale gallu ala garamana pageta garamana pageta garamana pageta garamana pageta Profeesar Asaffaanis biyya turtanii akkasuma Profeesar Mahdiilleen biyya ture. Mee Profeesar Asaffaarraa hin eegan. Profeesar Asaffaa biyya turtanii waggaa meeqa booda biyya dhaqxanii biyyatti uummanni akkamitti isin simate oosaa hoo akkamitti simatan Profeesar Asaffaa? Namni baay'isee gammachuudhaan nu simate namoonni hin beeknetu fakkeenyaaf lafa oosaatti lagare nama baay'ee osaatti nama baay'ee argee warran hin beeknetu natti marmee na dubbisee footoo na wajjin ka'ee gammachuudhaan waan hojjechaa turre waan dubbachaa turre kan beekan. In fact kan na ajaa'ibu nama baay'ee karaaraa dhufee akkam jedhee na dubbisee na dhungate maal eetti na beektanaan TV irratti seegarra miti yeroo hundaa nu wajjin haasaa ooltaa mana keenya dhuftee nu wajjin haasaa oolta miti jedhanii dhufanii natti marmanii nama beekan na dubbisaa ture. Kana ulaaltu baay'ee nama gammachiisaa. Osaanis immoo biyya keetti ta'uunsaa yeroo gaarii waan gaarii fudhatee galee yaada barbaade akka barbaadetti itti meera biyya sanatti mootummaan sunis yoo dhaga'ee fi nama biyya sanaas yoo dhaga'ee fi wanta jedhamuun irra jiru karaa qormaataan wanta xiinxalamee beekumsa irratti waan xiinxalamee dhimma Oromoo kan ilaalu uummati Oromoo beekuu qabu hojjechuu qabu kan jedhu dirreetti baasee itti mi'aasee galee baay'ee nama gammachiisaa. Guyyaa sadiitti gara nama 2,000 olitti irratti hirmaatee gammachuu guddaa ture osaan achitti ta'uunsaa. Haa ta'u iyyuu malee wanti ta'e egaa kun uummata keenya bira ga'ee uummata keenya akka gaariitti waan kana hubatee fudhatee kaa'achuun nama dhibaa. Uummata keenya ammallee hidhamaadhuma jira bilisa hin baane qambarriin waanjoon irra kaa'amee jiru ammallee irruma jira. Miidiyaa baay'ee illee qabu uummati keenya miidiyaa biyya sana keessaa. Kan kontroolii godhu habashootaa fi mootummaadha. Mootummaa keessatti immoo kan galee iddoo qabatee jiru habashoota. Uummata keenya akka gaariitti waan baay'ee barachaa jirachuun nama dhibaa. Garuu dammaqinni uummata keenya obbaruunsaa isa durbeenurraa baay'ee nama gammachiisaa. Finfinnee keessatti garuu xinnoo ishee biyya halagaa fakkaatti Finfinneeni. Namni afaan biraa haasa'aa nama afaan Oromoo dubbatu bada ija gaariin ilaalanii uummata keenya naannoo sanaa irraa buqqa'ee iyyoomee lafi isaa irraa fudhatamee rakkoo guddaa keessa jira.
ani olii gaddeemuu hin dandeenye lafan dhaquu barbaade dhaquu hin dandeenye military command post waan jala jiruu fi ammallee duulata adeemsifamaa jira biyya Oromiyaa gara tokko keessatti. Kanaaf lafan dhaladhe dhaquu hin dandeenye loliisota deemaa jira obbolaan koo hundi isaanii asin dhufini warri kun hamoodha waa sirra kaa'anii sirkutuu danda'u nufinnaan jedhanii fi isaan dhufanii ilaalanii kana fakkaata waan biyya keessa. Bareeda. Achumaanuu kantiibaan magaalaa Finfinneedha. Injiinar Taakkalaa Uumaan walgahii Oosaa irratti argamee isaa dubbatu argine. Achitti akka Oosaadhaatti waajjira banachuudhaaf qophii wayii gaggeessanii jirtu moo? Taakkalaan lafan iddoon isin kennaaf Oosaadhaaf jedhee waan kan abdii kana kennee jira. Egaa gara fuulduraatti waan ta'uuf deemu gara fuulduraatti beekamaa Oosaan achitti waan gochuuf deemu ganaa barama akka gaariitti. Tole egaa ulfaadhu ibsa bal'aa nu kennitanii. Profeesar Mahdi isinis gaa biyya turtanii mee waggaa meeqa booda biyya dhayxanii wanti isin achitti argitan waan deemtaniif milkooytanii biyya akkamitti isin simatti maal argitan mootummaan haala maalii keessa jira uummanni haala maalii keessa jira gabaabinumatti mudannoo naannoo sanatti argitan nuuf daawwattuuf keenyaaf ibsa. Ani ergaan biyya sanii bahee waggaa 42 akka lakkoofsa Yurooppatti bara 1977 yookiin akka lakkoofsa Habashatti bara 1969 jecha 70 natti hin taane 70 biyya alaatiin ture. Haa ta'u malee gidduutti deddeebi'aatan ture haga waggaa 11 ture jechaadha. Waggaa 15 durarraa jalqabee waggaatti ijoollee yuunivarsiitii garaagaraa biyya Ameerikaa kanarraa nama 10-15 walitti qaqqabee tanan yeroo gartee boqonnaa yookiin yeroo gannaa kana jecha samar kana dhaynee ji'a 2 afaan Ingiliiz ilmaan Oromoo barsiifnee waan silaa semestara tokko baratan yookiin waggaa tokko baratan crash program goonee barsiisaa turre. Haa ta'u malee ilmaan sooressaa ilmaan nafxanyaa bira dabartanii baadiyyaa dhayxee ilmaan Oromoo barsiiftee kun yakka jedhanii akka gartee sa'aatii 24tti Itoophiyaa irraa ari'amu gaafas Geetaachoo Asaffaa san godhee erga bara 10 ugguramee ala taa'ee boodatti deebi'ee jechaadha waliigala waggaa 40. Maal argite oonaan jettu dhuguma rabbi yoo ibsa buutaate gartee yoo ibsa buutaate malee jijjiiramni waggaa 42 dargirraa kaasee zamana wayyaaneetii fi ihaadigii kanatti jijjiiramni hagana ja'amu kan Oromoon gartee argate hin jiru hon jedhee sobaa miti. Maaliif jennaan gaafa nuti achi deemnu tokkummaa Itoophiyaa waan ja'an tokkotu jira. Tokkummaa ja'anii mataa nu joonjeessan. Nuti immoo maal jenne dura durso walqixxummaa isa booda tokkummaa. Walqixxummaan hon jiraatin tokkummaan hin jiruu jenne. Walqixxummaan ar'allee biyya san keessa hin jiru takka jedhe. Gaafa naan biyya sanii deemu Finfinneen tuni dhugumatti hamma magaalaa agartee Piyaasaa fi Markaatoo waan kana ta'in naannoon kun hundumtuu biyya Oromooti. Oromoon xaafii fi garbuu qotata. Har ammoo oofanii kiiloomeetirii 30-40 dhabamsiisaniiti jiranii jechaadha. Caalatti hiyyoomne jechaadha. Hoogaa miidiyaan gaafa achii ture san gaazexaan Oromoo tokkootu ture. Har'aas gaazexaa tokkootu jira. Isa tokkicha sanuu kanurraa saamanii kan warasan jechaadha. Kan biraa ittiin daballe. Gaafa naan biyya sanii deemu gaazexaan san gartee torbanitti al tokko ba'a. Circulation isaa yookiin baay'inni isaa 20 ture. Har'aas torbanitti gizee tokko ba'a. Baay'inni isaa 3,000 gad deebi'ee jechaadha. So hoo gartee ibsobuu hoo taate malee wanni jijjiiramee jiru. Amma jijjiiramni kuni akka Faranjiin jettutti relatiivi. Hoo Oromoon taakkuu takka argate ambitii kaan taakkuu 10 argatan jechaadha. Maaliree hoo gartee walqixxuma namninis dhundhuma tokko argate atilleen dhundhuma tokko argate walqixa ol kaata walqixa kuftaa jechaadha. Hoo namni biraa
kudhan argatee ati tokko argate waggaa 40 dura tokkitti hun qabnu har'a tokkitti arganne jedhanii haasa'uun kun ka gatii qabu natti fakkaatu hoonaan argu abdii gartee kutachuu fi dhiisuu dhabuun waan gaarii ta'eef jecha haga xiqqaan tokko inuma jira jechaa yoo ta'e malee relatively gartee wanti biyya san keessatti waan gale Oromoon if duuba hafaa namni kaan immoo if dura deemaa guddachaa ati dhufee jechaa nuti xinnoo guddanne guddinni keenyaa fi guddinni nama biraa hoo wal bira qabamee madaalame kan isaanii dachaa 10 Oromoon biyya sanitti ni kasaare malee waan argateen qabu akka madaala kiyyaatii fi akka waan ani argatte. Tole ulfaadhu. Professor Asaffaa. Amma gaa Oromoon waggaa 150 tole. Oromoon gaa waggaa 150 dura gabrummaa warra Habashaa jalatti kufee gabrummaa san jalaa bahuudhaaf qabsoo addaan hin cinne godhaa ture. Qabsoo kana keessatti gaa wareega guddaa kafalee amma gaa jijjiirama dhufe kana keessatti Oromoon wahiifuu wahirra gahee je'eeti abdataa ture. Mee jijjiiramni dhufe kuni Oromoodhaaf bu'aa akkamii buuse akka hayyuu tokkotti akka Professor tokkotti ammallee nama biyyaa dhaqee qaamaan ijaan waa arkee namoota dubbisetti maal xiinxaltamee Professor Asaffaa jijjiirama dhufe kana uummanni hagam takka irraa fayyadamaa jira. Jijjiiramni kun qabsoo akkuma jette bara dheeraadhaan dhufee nama baay'eetti du'e keessuma waggaa 3 kanaa ummati Oromoo biyya Oromiyaa hundumaati wal duukaa socho'ee jijjiirama fiduudhaaf abbaa biyyummaa argachuudhaaf hiree isaa ofii murteeffachuuf lafa isaa namirraa saame deebisee argachuuf afaan hojii akka inni ta'u gochuuf rakkoon Oromoo akka hiikamuuf lolan. Kun hundumtuyyuu wallaansoo Oromoo irraa fudhatan. Rarraafamatu abdiidhaan ta'aa jira malee waan tokko wanti deebi'ee hin jiru. Lafi Oromoo naannoo Finfinnee akkuma jiru ammallee saamamaa kan gurgurutu adda ta'uu danda'a malee duris warruma mootummaa Tigreejii olii galeetu gurgurachaa jira. Har'a mootummaa warra ta'etu karaa adda addaa harka lafa jalaan lafa Oromoo olii hiree gurgurachaa jira. Amma immoo gurguraa fudhachuu kana keessatti Oromoo warra aktivistii jedhamanis alaayyaanii deebi'anii mana saamame anis duukaa gallee saamdanii warra fudhachaa jiran jiru. Saamicha Oromoo ittuma fufee jira. Waan Oromoon abbaa biyyummaa gaafate waan tokkollee hin deebiin jira. Wanti Oromoon gaafate aangoo qabaachuu dhimma ofii hiree ofii murteeffachuu kan jedhamu hin jiru. Oromoo namni waa gaafatu hin jiru har'a. Oromoodhaan murteessanii mattimu malee namni waa gaafatu hin jiru. Warri maqaa Oromootiin goomsanii mootummaan amma mootummaarra jiru mootummaadhuma EPRDF'ti. Mootummaa EPRDF'tu deebi'ee itti fufee warra achuma kee dure kaadiree achi keessatti guddatee warruma achi keessatti yaada akkatti nama gowwoomsan akkatti warra oofan warra beekutu itti fufee abdiidhaan jiraachaa jira malee waan tokko wanta Oromoon gaafate tokko hin deebiin jira. In fact isa caalaayyuu akkuma sira tuqetti duulli iddoo baay'eetti Oromoo irratti gaggeeffamaa jira. Oromoo iddoo beekatti caccabsanii akka Oromoon tokkummaa isaanii dhiiga waggaa 50 caalaan lolee fidate isa yoo harkaa diiguudhaaf Oromoo irratti akka inni ka'u godhanii fakkeenyaaf yeroo Oromoo iddoo tokko ol duukaa socho'ee gaaffiin keenya nuun deebine wallaansoo itti fufuu warra kaan itti naqanii gaaffiin si deebi'eera jechuudhaan warrunti ala kana keessa fiigaa turte biyyatti galtee Oromoon bilisoomee hirattee hoduu sobaatiin uummata joonjessanii akka uummata ol duukaa dhaabachuu dhiisee warra wallaansoo qabaa jiru warra nafsee isaa kutatee wallaansoo Oromoo iddoon ga'uu qabna malee nuti harka laanii diinatti hin gallu warra jiru irratti ka'anii warri kaan immoo mootummaa kanatti galanii waan irraa argachuudhaan hojii argachuudhaan mana argachuudhaan waa'ee gaaffii Oromoo dhiisanii warra lolu irratti ka'an fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo irratti diina godhatan
maqaasaa itti geeddaranii adda bilisummaa Oromoo nagaadhaan inni waan kana xumuraa jedhee lola gara biyya Finfinnee keessa galee wallaansoo qabuu yoo itti fufeyyuu sinoma laga keessa lolaa jirtu warri lolaa jiru kuni shiftaadha jedhanii Oromootti babbaasanii bilisoomne irraanii Oromoo iddoo meeqatti irraanii Oromoo irratti galagalchaa jiru. Garuu gaa dubbiin sobaan darban galatti nama dhibadhanii kun sobi gadi ba'aa jira amma gadi yaa'aa jira bukoon gadi yaa'aa jira ganaa gadi yaa'a bukoon. Oromoo tuffachuurraan kan ka'e wanta amma deemaa jiru nagarraa Oromoo tuffatanii jirattiin kun eessa geessi lafa geessi yoo hin qabdu waa hojjechuu hin dandeessu jedhanii warri mootummaa kee jiru namxanyaa wajjin olii galanii uummata Oromoo irratti roorrisuu itti fufaa jiru. Akka demokraasii kan jedhu kunis ittumaan wanta nama gowwoomsuu akka ta'e ta'aa jira. Yeroo dhiyoo keessatti waan baay'een gadi ba'ee bukoo baay'een gadi ba'uuf jedhaa. Uummata Oromoo illee kana keessatti warri gowwoomfamanii cal jedhanii wallaansoo isaaniitti dhiisanii ta'anii rafanii ta'aa jirantu jira. Kana booddee dammaqanii wallaansoo isaaniitti fufu jedhee nama dadda. Maaliif namni bilisummaa namaan kennu. Bilisoomne irra jechuunis utuu lafa kee namni sirraa saamamu, utuu namni kee hidhamu, utuu namni kee ajjeefamu, utuu qeerroo baay'een hidhamaa jirtu, ajjeefamaa jirtu bilisoomne irra jedhee warri sobus ala kanaa galee qaanii guddaadhaa baay'ee nama gaddisiisaa waan akkasii jiraan jedha. Tole ulfaadhu. Profeesar Mahdi. Profeesar Mahdi amma gaa Profeesar Asaffaan uummanni keenya wanti inni argate hin jiru akkuma ati reefu tana jettee daranuu rakkinni itti dabalamaa deemaa jira malee wanti uummanni argate hin jiru jechaa nu ibsee amma gaa afaan Oromoodhaa afaan biyyoolessaa akka ta'uuf Oromoon qabsoo cimaa gaggeessee afaan Oromoo maalirra jira? Oromoo sadarkaa miidiyaatiin eessaa jira? Afaan Oromoo bakka silaa isaan barbaadan san gahuu dhabeetu afaan Oromoo akka niihuu hin baratan Oromiyaa keessattuu afaan Amaaraa bakka buusuudhaaf tattaaffii godhamaa jirutu jira. Uummanni gaa lolee jeequmsa yeroo garagaraatti haasee ofirraa hambisaadhaa jira malee maaliif barbaachise wanta silaa Oromoon ganama qabsaa'ee ittuu aangootti isaan fide kana yeroo yerootti irratti duuluun maaliif barbaachise keessattuu afaan Oromoo irratti? Beeki imperializimii Habashaatiitu Oromoo irra turedha gabaabatti. Uummanni kuni jaalala Oromootiin maletti gartee humna alaa gargaarsifatanii mi'a alaa bitatanii yookiin gargaarsa fudhatanii leenjifamanii uummata Oromoo hatakkaa gartee uummata Oromootiin loluu kan hin danda'in mi'a ammayyaa kanaaf fudhatanii eega uummata Oromoo cabsan boodatti wanni isaan godhan uummata Oromoo gabra godhatanii jechaadha. Uummata Oromoo mirga Itoophiyaa sanuu kenneefi jechaadha. Wanta ajaa'ibaa jira namni garii amma nuti Itoophiyaadhaa jira. Nuti Itoophiyaan turreessi ammallee mitiisi fuuldurallee yoo tarii waan haqarratti waliigallee yoo waan sirra waliigalle malee miti. Mee nama eenyutu Itoophiyaadhaa eenyutu Itoophiyaa miti kan jedhu mootummaan Habashaatu gartee hiikee yookiin diffaan godhee lafa nuu kaa'ee jira. Wanni ilaaluun nuti irra jiru gartee sirna lafaa qofa ilaaluun hin ga'a. Sirna lafaa hoo ilaallu biyya gartee Tigreetitti, biyya Gondar, biyya Gojjaam akkasumatti illee walloon tunuu akka lama walloo gartee kaabaa hammi kunii fi baddaan Eritiriyaa kunii waan ristii jedhan qaba. Ristii jechaan kan gartee kan lammii saniiti kan gosa saniiti hin gurguramu, hin geeddaramu, namni biraa liisiidhaan fudhachuu hin danda'u. Ummatuma biyyaa gosa saniitu gosa lakkaawwatee lafa sanirraa tajaajila argataa jechaadha. Amma gaa walloon tunu walakkaanuu gartee hamma Oromoon irra jiru hamma Amaaran ta'in kana isaan kuni gabbaar sistemii turan jechaadha. Amma Oromiyaan guutuun warri gartee kibbaa kun guutuun Affarii, Soomaalii, Maariyoodhaa warra walloo kanaas itti dabalii isaan kuni gabbaar sistemii turan jechaadha. Jarri kun hundumti Itoophiyaan turreesi Itoophiyaallee miti dhugatti. Warri immoo Itoophiyaa turee fi kan ammallee Itoophiyaadhaan gartee yoo if waame malu warra gartee sirna san jala keessa ture jechaadha. Amma gaa biyya Oromoo fudhatan, biyya qabatan, albuudhaa, Maariyoo Horiisii fudhatan
Oromoo gabra godhatanii abbaa biyyummaarraa fudhatan afaan isaa gartee diiganii aadaa isaa balleessanii amantiin Oromoo akka waan amantii nama gadigalootitti afaan Oromoo akka afaan gadigalootitti lakkaa'anii itti taphachaa turan. Amma Profeesar gartee Asaffaan kanarratti dabaluu hin danda'anii wanti rakkoo wanni fide guddaan tokko Amaarri kun yeroo duraa huma takkayyuu hin beeku ifumaafuu Minilikees warra qubaan farramu sani warri ministeeronni isaatiif maal jedhan kunis warra qubaan farraman warra gartee Alfred Ilg Mario jedhanii warra Swiss fi Faransaay kana fidanii advaayisaa godhatanii isaantu gaggeessaa ture. Toora gartee seenaa xaalaanii duratti waggaa tokko moo lama dura jarri ala bahee barate namicha amma naf fakkaata maqaan isaa Amsaaluu Tsadaalamu maal jedhan tokko dhufee maal jedhee tokkummaan humnaa dhagee dubbitan. Tokkummaan humnaa tokkummaan immoo kan irraa maddu hoo namni afaan tokko haasa'e hoo afaan tokko qaba aadaa tokko qabaate hoo amantii tokko qabaate jedhee itti murteesse. Kanaa jecha seerri Itoophiyaa tumamee afaan Itoophiyaa afaan tokko amantiin Itoophiyaatis amantii takka ortodoksii akka ta'u aadaan Itoophiyaatis aadaa Amaaraa akka taatu jechaadhaan murteeffatanii si'achi kana booda afaan Amaaraatii fi afaan Gi'iziitiin malee akka manni barnootaa tokkoleen ittiin barataman. Afaan Gi'iziitii fi afaan Amaaraatiin malee akka manas amantii kan Islaamaatis haa ta'u kan ortodoksii haa ta'u kan wani uummata misiyoonatis haa ta'u akka ittiin barsiifamne. Aadaan Amaaraatis akka ol qabamu. Afaan ummatoota kaanii, amantiin ummatoota kaanii, aadaan ummatoota kaanii dhabamuu qabaa jedhanii seeraadhaan, poolisiidhaan itti yaadanii karoorfatanii waan kana lafa kaayyatanii jecha. Akkasiin gartee institutioniin maaltu dhufe jechaadha? Language imperialism, Amharic language imperialism, Amharic gartee economic imperialism, political gartee domination and imperialism kana hundaatu dhufe. Amma gaamaale namni imperialismii jala jiru, namni guntummaa fi gabrummaa jala jiru qabsaa'ee lolee biliseef baasaa jechaadha. Warri Afrikaa dhubbaleewwan keenya, warri Aasiyaatis akkanatti Ingilizii, Faransaay jara kan hunda lolanii imperialismii Ingilizii, imperialismii afaan Ingilizii, economic imperialism kan hunda irraa waan godhanii lafa ofii deeffatanii, afaan ofii deeffatanii, aadaa ofii guddifatanii bilisa ta'anii biliseef hin jedhanii jiranii jechaadha. Kan keenya immoo sadarkaa kana keessa yookiin piroosesa kana keessa hin dabarre akkanuma keenya nuti Itoophiyaadha, nuti bilisa, nuti Maariyoo jechaadhaan gartee garbummaa bilisummaa seenee wanni godhe. Wanni Itoophiyaa keessatti ta'e gartee ol'aantummaan afaan Amaaraa, ol'aantummaan aadaa Amaaraa akkaataan itti dhufe kuni calculated, planned wanta gartee karoorfamee itti yaadamee seeraan tumamee baajetii mootummaadhaatiin gartee deeggaramee waan hojiirra waggaa 100 caalaa tureef waan ta'eef jecha jarri hidda godhatee jira. Har'aan tana wanni gartee rakkoo fidee yoo TV'n afaan Oromootiin tokko baname kan jaraa 30 banama. Hoo Oromoon magaazina kitaaba yookiin magaazina tokko yookiin gaazexaa tokko baafatte jarattiin 50 baafatti. Hoo Oromoon TV tokko baafatte maali? Economic imperialismidha horii isaantu qaba lafa Oromoo saamanii gurguratanii har'a magaalaa Finfinneetii fi magaaluma feete keessa yoo deemte abbootii qabeenyaa 100 lakkoofte Oromoo 5 biran darbu 95 amba biraati yookiin irra guddaa nafxanyaadha jechaadha. Akka kanatti gartee namummaa nu dhorkanii biyya keenya biyya ofii godhatanii abbaa biyyummaa nu dhorkanii afaan ofii gartee seeraan deeggarsa mootummaadhaatiin nurraa kaawanii keenya dhabamsiisanii waan jiruuf jecha qabsoon teenya ganaa fuuldura baay'ee nu eeggattiin jedha garanatti. Tole. Profeesar Asaffaa, warri nafxanyoota afaan isaanii babal'isuudhaaf tattaafachuu hamma sadarkaa masaraa muummee ministeera Itoophiyaa dhaqanii achitti fuula isaa duratti Oromoo arrabsanii gahanii jiranii afaan kuni amantii isaaniitiin illee akka hin babal'ifamneef mormaa jiran.
Amma gaa Oromoon afaansaa afaan federaalaa godhuu bira kutee lafa isaa keessatti afaansaa akka hin dubbanne akka amantiidhaan hin babal'ifanneefu itti mormamaa jira. Oromoon maal godhuu qaba asirratti? Gaaffii gaariidha. Mee wanta Profeesar Mahadiin jedhe irratti waa dabalaa. Tolee. Akkuma Profeesar Mahadiin jedhe dinagdee Oromoo, aadaa Oromoo, afaan Oromoo ukkaamsanii, Oromoo iyyoomsanii garba godhatanii bitaa turan. Isa qofaachuun dhaabbanne kan caalaattu kan nama nu rakkisaa jiru irraa mataa Oromoo garbomfatan. Mataa Oromoo cultural genocide kan jedhamu mataa Oromoo mana barumsaa keessatti mana karaa wattaadarummaa, karaa amantii, karaa adda addaa Oromoo warra barate jedhu leenjifatanii warra isaan caalaa sirna kanaan muggutu Oromoo keessaa baafatan. Warra har'a Itoophiyaa jedhee fakkaree Itoophiyaa du'een argama. Itoophiyaan guddoodha. Isheefan du'a. Namni tokko Itoophiyaa ija hamaan ilaallaan hin balleessan warra jiran Oromoo keessaa ba'an. Kun maali? Mataa isaanii keessattuu waan barbaadan kan Oromoo keessaa jedhamu haqanii gatanii kan isaanii mataa isaanii keessatti saayikoloojii habashummaa, saayikoloojii Itoophiyummaa mataa keessatti biqilanii habashaa caalaa warra isaaniin muggutan Oromoo keessaa biqilan. Har'a habashooti maasiin jedhu gisee barbaadanii kunoo Hayilasillaaseen faayyoo Oromoon turre, kunoo Mangistuun Oromoon turre, kunoo Abiy Oromoon miti jedhanii si gaafatu. Yoo dhugaa ilaaltee Oromoo kan nama godhu yoo aadaa Oromoo sana fudhattee afaan Oromoo sana jaallattee aadaa Oromoo jaallattee uummata Oromoo jaallatte malee Oromoo ta'uu hin dandeessu. Oromoo taatee nama biraa ta'uu dandeessatti. Maaliif mataa kee keessa haqamee mataa qullaa kee keessatti katabanii jiru jechuudha. Ati akkuma nama qotiyoo akkuma nama leenjifamee qotisa qotu waanuma isaan barbaadan goota isaan bira teesse. Amma yeroo walaloo muummicha ministeera biratti dhaqanii Oromoo mul'ucu godhanii uummata abaaranii horiidha jedhanii abaaran. Inni illee burii isaa deebi'ee horiidha jedhe innis mangaa jedhe afaan Amaarinyaa. Maaliif saayikoloojii warra Habashaa jalatti guddatee warri isaan leenjifaman Oromoo caalaa jara sana jaallatu. Waan Oromoon isaaniin fakkeenyaaf maal jedhee an Oromoodhaaf illoo godhe. Oromoon naa loogu hin jedhu namaan. Oromoon kan inni barbaadu kansaa, afaansaa, aadaa isaa guddifachuu, biyya isaa irratti, lafa isaa irratti utuu namni isaan saamin nagaan ba'ee galuu, sirna mataa isaatii sirna ijaarrachuu, sirna mataa isaa kan calaqqisu, sirna gadaa calaqqisu ijaaruu kana jedha. Isaan kanan jaallatan warri jarri leenjifatanii nutti fidan. Waan Oromoo kun haqamee gatamuu qabaadha. Eessaa dhufa kan jettee wanta arginu kun wanta xiqqoo bakkeetti arginu. Kun eessaa dhufa saayikolojiin isaa waan Oromoo jedhamu kun haqamuu qaba kan jedhamu irra ga'aniiru. Akkuma sila Profeesar Mahadiin jedhe. Karaa yoo Oromoon mataa ol qabate bitamuu hin danda'u. Nu bitamuu hin danda'u. Karaa mataa keessa gadi tumnee doorsifnee karaa amantii sama gadi ba'anii iyyuudhaan akkuma sila jedhame reediyoo isaantu qabaa, TV isaantu qabaa. Kan Oromoon qabu deebi'ee kun isaan jala galeetu waa'ee jaraa odeessaa oolaa. Achirra ba'amaniitu Oromoon abaaramaa oolaa yeroo baay'ee. Kanaaf Oromoo irratti kan duulaa jiru jara Habashoota qofaatu hin ta'in warri Habashooti leenjifatanii guddifatanii isaanitti galantu baay'ee Oromoo rakkisaa jira. Tole, falli maal? Jarri kun immoo horii isaantu kontiroolii godha. Risoorsii Oromoo isaantu kontiroolii godha. Nama Oromoo kaan immoo warra akka gaariitti hin bishaatin jiru. Warra biddeen barbaadan, warra hojii dhaban, warra akkasii horiidhaan bituudhaan akka isaan waan hamaa Oromoo irratti hojjetan gochaa jiru. Kanaaf Oromoo rakkoo guddaa keessa jira. Yoo kana hubatee bilisa obbaasuudhaaf kutatee yoo ka'e malee ganaa rakkoo guddaa Oromoo irratti dhufuudhaaf deema. Amma Oromoon deebi'ee mana keessatti sarafee jiru kana dhiisee gad deebi'ee waan calqabe sana waa'ee abbaa biyyummaa
hiree ofii murteeffachuu dhimma ofii godhachuu ofiisaan Oromoon dhimma mataa isaatti godhachuudhaaf yoo ka'e malee haa kana duraa taa'ee nama eegee warra OPDO fi warra Ihaadig warra EPRDF dhufee rakkoo kana hiikee eegee of gowwoomsuudha. Isaan iyyuu kan isaan dhufanii maqaa Oromoo kaasan maqaa ollaansoo Oromoo irra fiiguuf jennaan bannee irraa jedhanii ribaa ka'anii bira dhaabbatan malee dhimma Oromoodhaaf ka'anii waan tokko illee hin goone jarri kun. Ollaansoo Oromootu ribaa isaan kaasee yeroo cinqii keessa Oromoo jedhan amma qeerroo illee irraanfatan maqaan qeerroon na'amu. Qeerroon amma seena mangaa jedhamee yookiis immoo horii wallaalaa callumadhee fiigu jedhamee abaaramaa jira. Yeroo isaan abaaran Piraayim Ministeeriin muummichi taa'ee harka rukutaafii ture. Borii isaa gadi ba'ee immoo akka baranaa kana bara gara mangaan hin ta'u waan mangaa kun hin ta'u hin dhaamna jedhe. Kuni dhiiga Oromoo irratti tarkaanfachuu, Oromoo tuffachuu, Oromoon waan tokko hojjechuu hin dandeessu kan jedhu waanuma dur Habashaan jedhe. Oromoon gaalla bishaffitis kan maal jettee odeessaa turte akkuma sana. Waanuma akkasii gochaa jirti jedhu kuni kanaaf Oromoon hidhatee ka'ee dhimma isaa kana murteeffachuu qaba jedhanii yaada. Tole bareeda. Profeesar Mahdi. Amma gaa wanta Profeesar Asaffaan jaan dhageessee dubbiin amma dhimmichi biyyattii guutuu Oromoo harka jira. Jara harka hin jiru. Maaliif jennaan Oromoon bakka lamatti addaan bahee jira. Inni tokko Oromiyaa walaboomte argamsiisuu qabnatti yeroo dheeraadhaaf warra qabsaawaa tureetu jira. Inni gara biraa immoo Itoophiyaa tana keessatti olaantummaa Oromoodhaa yoo argamsiifne biyya tana guutuudhaahu dhuunfannee yoo bulchine rakkoo maaltu jira wadanjaantu jira. Amma aangoon isaan harka jira. Dura qaama lameen kana walitti fayyisuudhaaf maal barbaachisa? Yoo qaamni lameen kun walitti hin fayyin Oromiyaa sana dhuunfachuun waan ta'eef. Dura dursoo amma gartee assumptionii yookiin herreega ati lafa kaa'ite kana ani kaniin guututti fudhadhu natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan jarri tokko warra bilisoomnee Oromiyaa bilisoomtuu dhaabnaa je'ee qabsaa'u warri kaan immoo ol'aantummaa yookiin mirga Oromoo guututti Itoophiyaa kana keessatti kabachisiifnee tokkummaadhaan jiraannaa kan jiru saniidha. Haduraa sanillee lammadaa kana mamiin qaba. Maaliif jennaan amma warri OPDO kuni haala amma itti jiranii fi seenaan isaanii kabara 27 yookiin 28 yoo akka gaariitti halaalamu taate warra ol'aantummaa gartee yookiin haqa Oromoo mul'ifnee biyya tana tokkummaadhaan wajji jiraannaa je'ee hojjetu natti hin fakkaatu. Odoo akkasillee ja'anii akka ammatti deeman kanaan waan kanatti achi bahan natti hin fakkaatu. Maaliif naan jedhe? Dhaabni OPDO kuni bara 27 tan keessa dabre kana keessatti dhaaba jibbamaa, dhaaba abaaramaa, dhaaba gartee namni Oromoo funyaan qabatee ajeefatee irraa dheessu waan tureef jecha nama Oromoon tahin sabboonummaa Oromoo otoon tahin ka Oromoo diiguudhaaf yookiin Oromoo miidhuudhaaf yookiin hormaa fi aangoon barbaade je'eetitu dhufee isaan san keessa guutee jechaadha. Amma isaanuu siif himan OPDO'n walakkaan isaanii dhala Oromooti miti. Amaara ta'uu danda'a, Nafxanyaa, Guraagee, Maaloo, Shanyii hundi keessa jirti jechaadha. Warra afaan Oromoon beeneetitu keessa jira. Yoo waajjira isaanii sandeete afaan isaan haasawaan walakkaan isaanii hima tokko yookiin seenteensii tokko afaan Oromootiin dubbatan seenteensii lammadaa afaan Amaaraati jechaadha. Warra gartee sobboonummaa guutuu ni qabanii Oromoo fi hadoodanii mirga Oromoo kabachiisanii biyya tana keessatti walqixxummaadhaan biyya walqixaa ni ijaaran waan jiru kuni tarii warra OPDO keessaa hammi tokko sabboontoonni waan jiraniif jecha tarii warri sanni yaada jechaadha. Hammi tokko immoo warra gartee tokkummaa sanitti hin amanne warra mirga Oromummaa abbaa biyyummaa Oromootti hin amanne ka Oromoo gartee gaccabsee horii isaa bara baraan gabrummaadhaan jiraachisuu barbaadu waan ta'eef jecha warri kun akkasitti ni milkaa'an jiru. Halammadaa immoo rakkoo alaati jecha rakkoo keessaati. Rakkoon alaa warra gartee asiin dura
jiruu gaarii mi'eeffatee dhiigaa fi horii Oromoo xuuxuudhaan saamuudhaan warra gartee barnootaas argatee qabeenyaas argatee aangoos argatee waan gaarii keessa ture kanaatiitu waan dursan deebisuu barbaada. Akka waan gartee Oromoon waa hunda argatetti Haayile Sillaaseen keessa ni jira. Yaabba isa kiyya maalummaa Haayile Sillaaseetitu Oromo. Haayile Sillaaseen mootii nafxanyaati. Mangistuun Hayilamaariyaam Oromoo jedhan namticha guyyaa tokko Oromoo jenne Oromoo fixaabe akkamitti kana jecha gartee waan akkanaa fa'aa haasawanii waan sobaa kana seenaa sobaa odeessan. Ani dhuguma rabbi waan tokkoon akka gaariitti ilaalee arge. Dur maali dabtaraan nafxanyaa Amaaraa kuni wallaalaadhaa humaan beekuu wallaala keessaa dogoggoree jiran. Ar'abar warra doktora Profeesara Maariyo ja'an kanaatiitu dubbii sobaa ifi keeshaa baafatanii uumanii waan miidiyaa baay'ee qabaniif jecha reediyoo, TV, Maariyo, Feesbuukii karaa kana hundaan sa'aa 24 waan dirreedhaan taa'u gartee kitaaba adii waan adii kanaan gurraacha warra je'ee nama falmuutu as bahe diimaa je'ee nama falmuutu as bahe jecha maal isaan akka gartee propagandistii yookiin ololaa gartee namicha Goobel jedhanii kanaajii sanitti kijiba tokko yoo irra deddeebisanii dubbatan mataa namaa yoo joonjeessite tura keessa namni dhugaa seehee fudhataa san jechaadhaan bar waan hin taane Oromoon maal ta'e Oromoon mootii warri Itoophiyaa moohee turu isaanii maal hojjan aboo warri Itoophiyaa moohee Oromoon yoo gartee ashkaraa fi zabanyaa fi gartee wandaqa gidigaloo ta'ee Itoophiyaa san keessa yoo jiraate malee humna qabaatee qabeenya qabaatee maaliif jennaan mee nutti haa agarsiisani. Gobboleessa kiyya imperializmiin kuni gartee jabaatee innaawaa nama Oromoo hamataa qabu illee bitatanii jechaan. Amma akka fakkeenyatti waniin ani kaasu nama Xilaahun Gassasaa jedhan aniitu jira jechaan gartee wallisaa guddaa beekamaadha jechaan. Oromoo namichi kuni beeka. Walleenuu sirba dhibba meeqa afaan Amaaraatiin sirbee tarii afaan Oromootiin 2-3 caalan hin sirbine jechaan. Tsaggaayee Gabarmadhin jedhanii namticha Looreet Tsaggaayee Gabarmadhin jedhanii namticha gartee waan agarsiisaa fi tiyaatira afaan Amaaraa kana kitaaba 10 caala barreessee afaan Amaaraatii fi literatura Amaaraa zeerorraa kaasee samii san namicha geessee jechaan. Inni kunis Oromo. Maal Tsaggaayee Gabarmadhin afaan Oromootti waa barreessee hojjan tokko zeero. Ani dogoggoruun mala yoo akkam jabaatte waan isaa san keessatti Hawaash caaltu Maariyo je'ee maqaa Oromoo dha'uun ni mala. Waan kanaa achi waan Oromoodhaaf godhe hin qabu jechaan. Namtichi kuni Oromoo jibbeeti kana godhe Tsaggaayee lakki. Xilaahun Gassasaan Oromoo jibbeeti afaan Amaaraatiin sirbe lakki. Kompoozarri guddaan gaafasitti Kubur Zabanyaa fi Maariyo qabu Saalee Dagaagoo namichi jedhaniin Oromoo inni kuni afaan Amaaraatiin gartee sirboota kuma kompooz godhee afaan Oromootiin godhuu dhabuun isaa Oromoo jibbeeti miti. Maaliif jennaan dhiibbaa imperializmiin gartee aadaatii fi afaanii dhiibbaa imperializmiin afaan Amaaraa isarra kaayate jechaadha. Waan ni jira beektee principle of reward and punishment. Hoojarri kuni afaan Amaaraatiin sirbanii kompooz godhanii waa barreessan Looreet Tsaggaayee Gabarmadhin Xilaahun Gassasaa maaloo jedhanii samii san geessanii badhaasan jechaadha. Hoommoo afaan Oromootiin niin barreessamarroo jedhe arrabsanii mana hidhatti darbanii hiyyoomsanii jechaadha. Wanni kuni waan akkanatti gartee waan ni ta'eef jecha waan akka laafatti waan ni ta'u. Akkaataa itti furamuutu jira. Akkaataa itti furamu namni Oromoo cimee jabaatee qabsaawee abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffatee haqa isaa mirkaneeffatee waan bajeta mootummaatiitu afaan Amaaraatii fi aadaa Amaaraa nurra baasee beeka. Mindaa uummanni kuni mindaa kafalanii fi leenjii yookiin mana barnootaa keessa geessanii akkasitti namni Oromoo aangoo politikaatii fi aangoo qabeenya yookiin ekonomii dinagdee harkatti galfatee booda akka barbaadetti aadaa fi afaan isii guddifatee politikaanis cimee fuuldura deemuu jedha. Kanaafuu wanni nu eega
sadaqaa yookiin dhoortoo namarraa eeggachuu odoon ta'in jabaannee qabsoofnee mirga keenyaaf lollee abbaa biyyummaa keenya mirkaneessuu qabnaadha. Kanaafuu qeeroon teenya hirriba dhiiftee qabsoo fi san jabaattee afaan Oromoo akka afaan federaalaa ta'u, afaan Oromoo akka afaan amantii, akka afaan barnootaa, akka afaan waa hundaa ta'u, uummanni Oromoo qabeenyaan akka jabaatu akka ta'u, akka abbaa biyyummaatii fi abbaa haqaa ta'uu dandeenyutti waan barbaachisu qabsaa'uudha malee lakki nuti bilisoomne abuluu keenyaa tochi nu jira jennee harka marannee yoo deebine boru ganama waan gartee baay'ee nu gaddisiisu yookiin waan itti gabbiniitu nurratti dhufuu malaan jira. Ulfaadhu Profeesar Asaffaa asitti egaa wanta Profeesar Mahdiin jaan kanatti. Gaaffii sana irratti deebi'ee balu. Tole. Akka jettetti poolitikaan Oromoon iddoo lamatti hiramee jira. Tokko Oromiyaa bilisa baafne malee duunee argamna. Kaan immoo kunoo amma yeroo gaariin argameera. Sirna demokiraasii keessatti hirmaannee Oromoodhaaf geeddaramsa fidnaa kan jedhu. Kuni warra mootummaa qabatee fi warra dubbii jallisutu yaada akkasii jedha malee yookiis immoo warra hangalinni jirutu jedha malee Oromoon poolitikaan hundumtuu federalizimii as basic wanta bottom line wanta gajjallaa jedhee fudhateetu gale. Demokiraasiis fudhatanii galu hundumtuu. Kana jechuun waan Oromoon bilisummaa barbaadu haquutu hin ta'in yeroo ammaa kana yeroo diddiirama kana keessatti hirmaannee Oromoodhaaf walqixxummaa finnee sirna federaalizimii keessatti uummati Oromoo hoogganoota isaaf ta'an filatee utuu namni dhiibbaa irratti hin godhin afaan isaas afaan federaalaa godhachuu, ikonoomii biyya isaa irrattis abbaa ta'uu, lafa isaa irrattis abbaa ta'uu eegalee hundumtuu. Poolitikaa Oromoo keessaa adda bilisummaa Oromoo dabalatee kana yaadi isaanii. Kan amma rakkoo ta'aa jiru warra maqaa Oromoon aangoo qabanne jedhu kana keessa nafxanyaa baay'eetu jira. Akkuma sila jedhamu warra mataan isaanii akkuma nafxanyaatti bixxilametu jira. Walqixxummaa Oromootti warra namanni yaada Habashaa wajjin olii galanii guyyaa afaan Oromoo dubbatanii halkan gorsa nafxanyoo irratti irraa argatanii akka federaalizimiin kun diigamu sirni durii inni akka itti Sillaaseen bitaa ture akka itti Mangistuun bitaa ture sirni diktaatorummaa kan Tigirees akka jiraatu maqaa demokiraasii warra gochuu barbaadantu duula Oromoo irratti banee lafa gurguratee wanta olii galan poolitikaa Oromoo jirra olii galan diiganii warra kaan ofitti gashuudhaan horiidhaan bituun hojii kennuufiidhaan warra molakki nuti nama jala hin deemnu OPDO'n ofiisaaf iyyuu nama jala deemaa ture amma immoo ofiisaaf fuudhee Oromoo of jala deemsisuu of barbaaduun fudhannu warra jedhu kaan malee nuti Oromiyaa bilisa baafna amma duunee argamna nama jedhaa jiru hin jiru amma seen. Oromoon hiree mataa isaatii konstituushinii amma kaa'amee jiru hojiirra ooluu dide malee federaalizimii fudhanneetu waan kana fooyyessinee gara fuulduraatti adeemnaa jedhee Oromoon fudhatee ka'e. Kana warri didee diigaa jiru warra mootummaati. Oromootu mootummaa qabatee kan jedhu kun baay'ee nama yaaddessa. I don't think Oromoo mootummaan amma jiru mootummaa Oromoo miti. Maaliif mootummaa Oromoo hin taane? Utuu mootummaa Oromoo ta'e maaliif afaan Oromoo afaan federaalaan goone? Utuu mootummaa Oromoo ta'e maaliif lafa Oromoo saamsisa? Utuu mootummaa Oromoo ta'e maaliif sabboontota Oromoo hiisisa? Utuu mootummaa Oromoo ta'e maaliif duula komaandi poostiidhaan ummata Wallaggaa, ummata Gujii, Booranaa, Central Oromiyaa, Giddugaleessa Oromiyaa iddoo tokko irratti maaliif qawweedhaan military poostii, military rule irra kaa'a? Yoo Oromoo ta'e Oromoo wajjin maaltu lolisa fide kottaa wajjin mari'annee rakkoo keenya kan akka isaan Oromoon taane dhimma fedhii Oromoon barbaanne. Fedhii Oromoo caalaa fedhii Habashaa akka isaan tarkaanfachiisan. Namooti baay'ee nama gaaffii guddaa kaasaa jiru. Lamma Magarsaa uummati Oromoo kan inni jaallatee gooftaan koo
arraagaasee Oromoodha jennaan utuu ummati Oromoo isa dura OPDO jibbu namichi kun waan akka ta'e gadi ba'ee jedhuuf garaa hiree namichi kun sabboonaa ta'uuf jedhee awwanni ka'u itti galagalanii amma lafa lammaan jiru namni beeku hin jiru. OPDO keessa warri jiran sabboontooti warri waa hojjechuu danda'a jedhaman afaan isaanii cufamaadha. Warroota waan hin taane hojjetan fakkeenyaaf namicha asii simbiraa galee angaasaa kan jedhamu ummata nuti waladda Oromoon tokko miti. Kaan Shanqillaadha Oromoon, kaan Garba, kaan Amaara jedhee nama Oromoo baaraa turetu mootummaan OPDO mootummaa Oromooti kan jettu kun dhaqee simatee fudhatee ligadeessaa jira. Kanatu mootummaa Oromooti. Mootummaan Oromoo gargarii kee kun Shanqillaadha, kun Somaaleedha, kun Garbaadha Oromoodhaan hin jedhu. Mootummaan kun mootummaa Oromoo miti. Mootummaa nafxanyaan keessa guute, mootummaa dhimma ofiisaaf nama fedhii mataa isaatiif guuttachuuf kee jiru. Yoo sabboonaan kee jiraate immoo kan sodaatu maaliif rukutama? I'm sure OPDO keessa nama sabboonaan fedhii Oromoo guutuu barbaadan hin jiru. Warri sun immoo sodaa keessa jiru. Maaliif nafxanyootatu keessa guutee ba'e? Itti aansee immoo warra duraan waan baddaa hojjechaa ture nama jeesaa, nama hidhaa, nama fannisaa turetu keessa jira. Warri sun diddiirama dimokiraasii hin barbaadan. Kanaaf mootummaan kun mootummaa Oromootu biyya butaa jira kan jedhu kun dubbii kana gaariitti hubachuu dhiisuudha. Mootummaa Oromoo kan Oromoo godhu mootummaa Oromoo yookiis immoo Oromoo kan yaadu kan godhu Oromoon naaf haloo godhee hin jedhu waan Oromoon barbaadu kan gochuuf danda'udha. Yoo mootummaa Oromoo ta'e maaliif Oromoon Ugaaden keessaa Harar keessaa miliyooniin tokkoo fi ol akka kan ta'u buqqee ajjeefamee karaa irratti gatame. Yoo mootummaa Oromoo ta'e akkamittiinitu warri Gumuz uummata xiqqoon tokko Oromoo ajjeeftee fixxee karaa Wallaggaa biyyaa baaftee mardiidhaan ajjeeftee fixxe. Yoo Oromootu biyya qabaata ta'e akkamittiin Finfinnee keessatti ijoolleen nafxanyaa Oromootti roorriftee Oromoo ajjeeste yeroo adda bilisummaa Oromootti biyyatti gale Oromoo meeqa ajjeeftee maaliifitu onag jettan maaliif Oromoo adda bilisummaa Oromoof simattan jettee Oromoo ajjeeste. Yoo dhuguma mootummaa Oromoo ta'e maaliifitu dabi guddaan aadaa Oromoo afaan Oromoo irratti hojjetama. Yoo dhuguma mootummaa Oromoo ta'e karaa mana barumsaa keessatti afaan Amaaranyaa kifilii tokko ka'ee banamu afaan Oromoo akka gaariitti akka hin baramne maaliif godhama? Yoo dhuguma mootummaa Oromoo ta'e akkamittiinitu nafxanyoota baay'ee bitanii biyya alaa kanattis biyya keessattis Oromoo mul'ichi godhanii abaaraa Oromoon seenaa hin qabu, Oromoon biyya hin qabu jedhanii abaaru. Yoo dhuguma Oromoo ta'e akkamittiin Piraayim Ministeerri muummicha bira taa'ee nafxanyaan ijoolleen nafxanyaa fi ijoolleen daakuun walitti dachaatee Oromoo baarti kun akka Oromoon mootummaa hin qabaanne agarsiisa. Kanaaf warri akka jedhu of sossobuudhaan dhugaa hubachuu dhiisuudha. Kanaaf kan hubanne Oromoon federaalizimii hojiirra oolchuu barbaadamma, demokiraasiitti ce'uu barbaada. Kanarraa kaasee waa'ee bilisummaa barbaade gara fuulduraatti itti dhufuu danda'a malee amma kanarratti Oromoon olii galee ol duukaa luucca'ee jira. Kana dhowwaa jiru warra OPDOdhaa fi warra federaal govermentii qabatee jiru. Maqaa Oromoo yoo barbaadan gaafa Oromoo dubbatu qaachi ba'anii waa Amaarinyaa dubbatu. Wanta reaaliti hin deemne, falaasama dhugaa hin deemne, wanta wal hin qabanne ta'anii warra haasa'aa oolan rakkoo Oromoo hiikuu didanii kanaan mootummaa Oromoo jedhanii yaaduun baay'ee karaarra maquudhaan jedhan.